Geelee manni kee maashaallah kun waan takka waan sirraa irratti hin qabu. Maali garuu jaarsa kee kana maaliif akkana laaffistee wanta goota? Dhaabimeen irraa. Wuy, an gorsumaan dadhabe mafaa. Mana naaf bareeffate ifiin bareeffate. Nama achi dhufaa fi bareeffate malee anaaf bareeffate. Geelee naa dhagee fudhu siifin himaati. Dhalaan amma ija gaaraa liqimsitee deemti. Jaarsa kee kana laaffistee jaarsa. Kunoo kana dhufeetuma si gaafata haadha goota. Yoo ilaalee gamma isaatii wallaahi miskiina kana gidee si dubbatu silaa xiyyafaa silaa agarte. Ammaan ibin akkana firraa yaxee humna ormallummaa akkana zanaa jiru jira firraa. Kanaafuu Aboo silaa wallaahi akka qayyaa sanis si qaddaruu qaba wal qayyaruu qaba. Lakki lakki. Moo warra maali? Barcaa sii kanne moo maali naaf hin galle? Lakki annaa barcaa naaf hin kanine garuu waanuma naaf mul'atu takkaan siif himu jira. Siif hin mul'atin ani istimaara mana kan jechuu hin danda'u. Amma mana kan jettu istimaara hin danda'u. Taa'e immoo taa'e immoo. Waa takka illee. Ana immoo siif hin himu jira booda wanta hin je'in. Kan taa'e isaa samii haasa'e. Dadhabee hin jiran kiyyaa fuudhe. Ayyee. Zamzam. Akkin jee arraan tana mee nama takkaatu keessummaan na dhufuuf deema saahiba kiyya takka oduu laaqana gootee asitti laaqana isaa feeruuf akkam jetta? Wayii. Dhibee isaa miidhaa akka itti bule. Dadhabee hin jira. Naaqaa hin danda'u. Ala hoteelli jira maallaqa keessatti qabdu deemni nyaadhu kottu. Kan dadhabee Maal qabnoo naa gooteef hoo? Dadhabee hin jira. Idaa kan itti mana beektaa na dhukkubu jira. Sin jaa kama dhageessi humee kee na dhukkubu jira. Dadhabee hin jira. Amma isin dhufnaa hin lafaa ol ka'an. Hin danda'u mistii godhu isaa kana. Yaa Rabbii kiyya. Eegamni kana taate. Maal jettee? Maaliin yaa zamzameeti? Waan biroo hin jennee bara. Hay laaqanuma keessummaadhaan afeeree keessummaatii naa nyaachisi mee laaqana godhiitii naan eegi mee keessummaa. Keessummaa narraa dhaabe keessummaa hin danda'u. Dadhabeetiin jira inni akkaatti malee hin beektu. Na dhukkubaan siin jee bara. Duuba ta'ullee geelee ni qabda geelee teetiin illee godhu yoo jetteen maal qaba? Itti fidadhu si haa gootu. Siin akka bira dhaltame itti fidadhu. Isin siif haa gootu. Anti si godhuu hin danda'u itti jala. Akka rabbi godhame. Cinqaa oolata. Naaqaa naaqaa naaqaa. Meeshaan qabaasaa maal deemee irra raannaan. Way geellee geellee. Maal taate yoo kaaniin harka harkaan nama lamaan goonaati. Akkanni kun gaariidha. Haa intala darra maal taate? Ani waan takka illee hin taane geellee yaansumaa fi haasuu jira. Rakkinni takka akka addaan hin baanee fi akkan Hohaa rakkinni maali? Eh? Moo tabira si fuudhu deeman isaa? Hayi hayi achumatti geelleeti. Anna fuudhuun deemu waan kana taraan naaf hin dhufiniiti. Ani waanuma sumaaniin jee. Yoo si kannate maallaqa si kannate godhiif. Sanii achi an distii mana kan ibda seenee hin beeku. Taatuuf ni nyaatti ta'uu baattu dhalaan gabbee hoteela irraa nyaatu. Jaarsa jaartiitu harkaa qaba dhugaan siimaa miti jaarsa jaartiitu qaba. Ati ammoo firra wallaaltee jirta kana. Eh? Firra wallaaltee jirta. Maali sarara jawoo isaaf quuqamta. Inni kun jaarsa kiyya moo jaarsa keeti? Lakkii jaarsa keeti. Yoo jaarsa kiyya ta'e yoo jaarsa kiyya hin ta'in deemu haa godhu si haa godhatu. Haasoftuu Lakkii geelleeti achumatti suusuma lafa na kaayaa yooti. Ani isaaf anaaf inni kabajaa fi jaalala malee ta'u obbolummaati malee ansi bira sin beekaayii mana kee dhufa malee. Ijaarsa keetiif waan biroo yaadu jirtu ammaan tana. Hambita tana hin addi ta'e nageetti. Geelee na dhage. Dhiiran akkana kana hin harkattu. Nama akka isaa kana gaarii hin harkattu. Gaafa jechaan anjee kana yoo ati itti hin dhufin tuujeen irratti faaya. Gaafa san fuularra dhuftee jirtu tuuteen irratti tufta. Haay. Deem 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 geelee sagaltuu haala dubara fadhiirtii miti. Maaraan cinqaasa. Haala dubbiin tun naaf hin gallee. Maaluma itti kanneen akkanaas isaan na hiraarsan. Distii godhii maal godhii? Bismillah haala cinqanii jiranii ani. Maaluma uummanni akkanaa. Mana kiyya dhiqeetiin shishaa kiyya jimaa kiyya bul godhee dhufee naa gaafatu naa qalamu. Haguusan naaf isaatu wal beekaa har'a. Cinqii kana hin danda'u. Maali akkanumaa bultiin? A'uuzu billaahi. Akkanarra yoonuma raafte irra hin jiru. Mana maati jettu an cinqii hin danda'u. Maaluma cinqii as naa haqaareetta. Guyyaa alagaatti. Sa'aa jimaa naa fidee shishaa kiyya as naa kaa'e kastiida kiyya darbira naa kaa'u inni nyaataa na gaafata. A'uuzu billaahi kun kanuma akka rabbi sodaadhaadhaati. Zamzam? Zamzameen baana. Oo. Samaraan ija'anii kun jaarsa keetii bara bikkallee naa kan haa takkallee taatu. Awwaadhee bara hojjee. Duuba awwaachuun akkanaa rabbii jeeti maaliin si godhee dula kana. Xiqqii isaa beekee kaarrii bara. An barti abbaa warra keetiiti. Haqaan sirraa qabaa bara haqaan irraa qabduu fi haqaan sirraa qabu beekuu qabda. Hayyee maal jetti? Yeroo cufa haxa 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 godhummaan yoo sirraa bareeda. Umaa hayyee amee maal jetti? Maddu. Eessa kaatee sin jee tottolfattee. Mana keenyatti hin deemu deemaan jee bara. Jee siif hin himne. Haayi. Ati ajja keetiin deemta haqaan sirraa qabaa bara ajjee jaarsaa malee kamitti baata ala. Ganama kanaaf faxaraan akka inni siin jaa jeeti if darbitee rafu jirti. Sa'aa tun amma sa'aa laaqanaati. Haa mee laaqanuma sanuma akka inni dhiisee waan faxaraati. Anammoo ristii godhuu hin danda'u. Saanaan siraan isaa firja keessaa waan jiru baafadhuutii nyaadhu. Warra keenyatti hin deemu deemaan. Sa'a kana ibidda ishiitu hin dhaqqabu. Warra keessanitti deemta. Taa'ee akki kun sin baasu. Maa. Taa'een siin jee. Awuu haasaa guddiste. Haqa kiyya kana sirraa baasuuf taa'ati. Taa'i. Haa egaa dhaga'i. Wal dhibne, wal dadhabne, wajji jireenyiinii fi bultii yoo kana taate dhaga'i. An murteeffadheetiin jira. Xalayaa ta'e deema kaddaa jalaa fudhadhu. Xalayaa. Ee. Maali xalayaan tasheekaati? Sheekayi. Ee. Ta sheekaatii miti. Moo tirkaa kafala baatii ga'e? Dhaga'i. Xalayaan ta maali akka taate si himu ta'eekaati. Ta'eekaati. Ee booddee ta'e booda na agarsiisu. Deem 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 ayyee. Bikkatti booda ana. Tanuman fedhon hiraar isaarraa hoo. Baguma na hiikeewu. Ammaan tolfadhaa sirriitti. Baga na ballattee baga na hiikee. Laaqanaas kannii faxaraas kannii hin jirtu. Makira. Ibro, Oon kain irratti hanga fadara godhu. maaliin si gargaara? Maa wanni na gargaartu nurratti. Shiltootiyya siin gargaaranis. Galatoom irratti anaas haasa hojii fadara jee. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Rabbiin anumaaf kan wallahi jaartii Raaziyaa. Anuma ristii galuu hin danda'u. Saanaan siraan isaa firja keessaa waan jiru baafadhuutii nyaadhu. Warra hin ittiin deemu deemaa. Saa kana ibidda ishiitu hin dhaqqabu. Tan Rasuulli keenya alayhi salaatu salaam faarse san mee ilaali. Shittoo koo kaa faxara nyaannaati. Na dura keessa eessa deemtaan? Haa dhufee aannan takkaan siif bitu jira nyaadhu. Aannan eegaa nyaadhe boodaas ni ta'a kottu kaa. Dhufee ni dhaqqaba nyaadhu aannan siif bitu. Aayaa kottu. Kottu. Maal nyaachaa na beeku? An si malee akkamiin narraa gahuu taa'u? Nyaadhu nyaadhu. Nyaachaa na beeku? Beedaa sun beekamee aannan kan hojjete. Nyaadhu jirtu yeroo hedduu. Jaarti duraan nyaata irra barna anfulinsee. Haa. Nyaata sodaadhaa. Akkam si agarsiisa? Nyaata lakkanni laaqana faxara caa'u. Waa takka. Faxarri hin jiru, laaqanni hin jiru, daddaateetti firii jabaasii godhadhu maarree. Walaa eegaan qaba akka si harkatti kiyyatti. Nyaadhu kana. Harka kana barsiiftee boo. Jalaan fuudhu abshir. Akkas jalaan fuudhu. Kun jaallan keessa kan dhabee bara. Jettoon. Wallahi jaallan keessa kan dhabee hedduu. Ammaan sadarkaa hiikkaarra gaheetiin barsiisee jedhee jiruu tana. Ayumaaf. Namni jaartii hamtuu qabu waa jiraachuu hin danda'u. Hammeenyi akkasiillee qabu amalu baay'ee namni. Maal seete? Hedduudhaan isii tana waan kana isii tana inni fuudhee isaa ollee. Dhalaan liqiin fuudhannu kanaan. Bar guyyoo keessaa garagalche. Waa kanaa garagalchee. Geerrellee hedduu qabdu kana gorma qabdu geerree takka. Sirraa ta'uun malaa bara. Gama kiyyaanis rakkinni hin jiru ani akkuma naa gartuu kana mirga kiyya. Ani amma dhiistasii sana hedduu yaadachuu hin fedhu. Na nyaachaa kana. Qishoo asoo kee kana qalbii na fuudhee. Laaqan fixara. Yeroo muraasoota takka takkatti gaaf takka takkaan yaadadha. Nyaachuu kiyyaa'u. Haay dilanoo. Hin gootu. Hay maali? Bultii jechuun maal jechuudha? Jaarsa fi tajaajiluudha. Tajaajila kana yoo nama kanneen maalirraa isii fuudha? Laalee laalee laaleetu ol qabee qabee obsee fi duuba darajaa kanarra gahe. Maaliif? Hiikkaadhaaf. Gandi ollaa kun salphumatti ol lolaa. Irra guddaa deemu hoteelaa nyaadhu. Hoteela dhaqeetiin nyaadha. Nyaata naan taane. Ati jiruu akka takkaatiin jiraachuu ture. Amma alhamdulillahi. Niitiin silaa an hirriibaa gisee ka'e faxara akka ati gootu kanatti gootee naan eetuun an taa'ee bar yoom kaatee faxara gooti jeetiin hirriibaa isii dura ka'eetiin isiin hirriiba irratti yeroo kaatee suura bareedaa irraan harka haxaxna gootu. Kanaafuu Rabbiin anaaf yaati umrii teenya waliin nu haa dheeressu. Taniin kadhadhu Rabbiin. Amiin. Amma waan gaafuu raadis na heerdu. Bakka nagaa. Haa nyaata nyaadhu haa edaas waan takka hin nyaanne jimaa qabaatee akkuma bultee. Hedduun nyaadhee bara. Nyaata nyaadhu waan takka hin nyaanne. Nagaa nagaa nagaa. Shittootu akkanatti cinqatinnaaf. Nagaa. Qaannaa kana dubni godda amtaatee edaas waan osoo nyaatuun bultee. Haa. Wallaahi onni na qabbaneessite. Geelee na dhage dhiiran akkanaa kana hin harkattu. Nama akka isaa kana gaarii hin harkattu. Gaafa jechaan anjee kana yoo ati itti hin dhufin tuu jeen irratti faaya. Gaafa san fuularra dhuftee tuu jetee narratti tufta. Wayi tasilleen guguramtee itti qabaamte. Tunilleen hanga fagaatu qarshii 500 baasti. Mee takka geelee dawwaleeti. Yoo dhuftee naa deebistee gala jaarsa kiyya yoon galles gurguramtee itti qabaamtaatis. Hello. Hello. Aisa. Mee hooda dafee kutaa akkasiin barbaada yaaboo. Haajaanitti barbaadda dafee rakkoo keessaan jira. Ay, hoomii waan hundaafuu guzuma dhuftee haasofna. Geelee. Maal taate? Kottaa mee addee barsiisaa. Deengadda akkasii naalloltee gizeen akkasitti wantoota sirraa aare hedduu namni silkii gizeen agare. Maal taate geelee fuulli keetuu nagaa miti. Addee eegamus na dhiisee kutee. Eega kutee kun torbaatii lamaaf deema. Inni moo? Haaya. Silkii isaa gunda waliin na jalaan kaasu. Akkuma shafaa godhee kun warqaa si katame siree jala fudhu naan jedhaa geelee. Maal si kennee? Takkara lama irratti ni ana waan biroo na yaaddee waan biroo akkanii wanti jiru na jette. Amma na dhaggeeffadhu. Yoo fedhe inni si hafuun na hin gatte ana kana beekee ilaal. Mee maal goone mee yoo maal goone dhufame inni kun amma. Yoo maal goone furmaanni kun. Hangam takkanii gaasilaa? Baatii lamaaf deema kun eega kute. Haya mee irra dawwalee fi yaamamee ana hedduu na kabaja. Mee yoo si dhaga'e mee jawwalu kottu. Ana immoo na kabaja baraatii tuntuu. Hanqinni na kabaju takkaati na kabajuu diddee malee. Inni sirraa waan hundaniin dhiisame waanuma inni fedhe naa gaafadhu mee. Waan hundaniin taa'aaf mee akkuma inni fedheen taa'aaf mee numaa dhufu manuma kana. Akkasiin siin jaa. Haa maali maa gad deebista haasa haasilkii. Akkeetiin jira maqaa dhalaati. Dhalaa abdii kan hin qabneetu jaarsa shakkaati. Maal rakkoon qabu haasa. Dhugaa keetti dhalaan abdii firraa hin qabne jaarsanii shakkiti. Garuu bar dhalaa taatus geela jaartii xiyyaa sanii bar. Homaa rakkoo hin qabu si nama. Hello. Hello? Haa. Obbo Takka mee dafii dafii koo mana keetiin jira. Mana kiyya moo? Dafii gaan turini amma. Maali osa? Hajaan fardiin akka na yaamtoniif. Si eeguttiin jira garuu narraan turin dafii koo. Hojii irraan jiraan sin danda'u hin dhaqqabu. Haajaa jabduudhaafin si barbaada gaa'ii. Haajaa jabduu moo? Hayaatti wajjin hin hafin. Dhufee. Dafii hayaa. Amma na yaamtus moo waliin na araarsuuf jirtu waan birootiin. Duba araaree taatee araaree hama dhufee. Maal jechuu keeti shittooyee? Homaa jechuu miti bakka natti qabanna. Anaas isiis dubbachuu hin dandeessa. Haqa keenya lameen wal qixa nuuf eenyaan waan takka rakkoo hin qabu. Duuba isiin duuba akkanatti haayana jetti yoo akkas ta'es. Ani ammaas akkamitti azaaba sana keessa deebi'a. Azaabaa bara. Amala isii yoo tolfatte namni dogongora irraan deebi'u. Ni deebi'aati. Jaartii haqa jaarsaan ee. Waa kana mee waayumaafuu dhaqeetiin as deebi'a. Khairumaa godhu du'aa godhu. Ee khayrii godhu ahee. Waayumaafuu khairii godhu. Du'aa godhu. Haa deemtu jijjiiradhu. Huccuu jijjiiradhu malee hin deemu. Kofiyaa kana sirraa darbii. Ayyee ayyee. Mara. Shittootiidha. Oofaatee jechuudha. Deeme gaa'ee rabbi yooma godhu. Ayyee khayrii haa godhu. Akkasii akkan huccuun Bareeda. nama taatee. Lammaffaa akkana. Ayyee. Mara baay'ee. Deeme. Dhaqeetii deebi'a. Haa hin turin garuu. Eetu waan na tursiisu jira. Yoo dubbiin ta'u ol teensaa fi qarqara baarree taate hojii haaseetuma akka rabbi fixattee fixatumaan ta'ee. Ayyaa deemu. Dhufuttiin jira jee. Dhufuttiin jira jee. Xiqqoon hin tura jee ajaa jirtu fi si barbaada dafii kottuun jeene ni dhufa amma dhufa. Haa bakka mana siinii nan kaasee haa bakka. Haa dhufu mee qabbana kana keessa manii hawaasa. Lakki yoo dhufe asii yoo akkam agare hammee maal jaanii. Asumatti hin yaagin. Maa asumatti hin. Haa maal kan qabaa nutti hin eenna. Yoo dhufe. Ayyee. Dhufee. Maali? Maali ajaan yaamtaniif? Na hajaabo. Nagayumaaf si yaamne lakkee nagayumaaf si yaamne. Akkam yoo nagaa? Nagaya nagaya. Maali gaa nageenya yaamtaniif kun? Maali? Haa haajummaan jabduun akka na yaamtaniif tun maali? Ajaan jabduu bar zamzam bira sikii dawwaltee na yaamteetiin dhufee xiqqishoo abbaan manaa kiyyaa bakka as teessee hedduu malee hiraaruu jirti. Haa badaboo. Silaa maali wal dhabbiin isin jidduu kun? Wal dadhabbii maal wal dhabbii maaltu jira? Amma dhagee. Awwaan meeqa irratti hin gorsee haxaata na gooti mee takkaatu ween dubbadhaan na gartaami takka hafuurri takka irraa ni ba'a ganama koo faxaraan gaafadha faxarri hin jiru isii sodaadhaaf bari riibaan kaasuu bara sodaadhaaf yaa isii fuudhee moo isiin na fuudhee addaan hin wallaan moo liqiidhaan hin fuudhee liqii san na kabalchiisu jirti liqiin hin fuunee bar isii bareedduu tanaatiin mana isaanii irraa fuudhe heeraan hin fuudhe shari'aadhaan hin fuudhe. Isin na jala deemuu didde shari'aa teenya jalaas deemuu didde. Jaartii jaarsaan loltu. Bar isii sodaadhaaf namarratti itti dubbadhuu baran. Guyyaan takkitti si biratti keessummaan na dhufaati. Mee laaqannaa godhi jeen. Ani hin beekuti maarree maarree naan jettee hin jirti. Kiisaa qabdaa kiisaa deemu nyaachisa. Maaltu fide kana cufa? Kanaafuu waan hin godhuu danda'u hin jiru. Eega sareen kuttee eega waraabessi kutee sareen duttee jette manguddoon Oromoodhaa. Kanaafuu waa tokko godhuu hin danda'u. Yoo masruufa feete masruufa ni gargaaraan. Dhabas hin danda'u. Namni hin balleessine hin jiru beekee. Namuu beeytee balleesseetuma wal araarfata namni sirrooynees hin jiru. Saniifuu amma isiin badiitee waan inni fadhee waan taatee badiisiif irratti murteessitee jirti amma. Mee waan takkaa dubbatte ammaa hin gartu usteettees. Maali? Lakkii biroo kiyya ammaan wal shufaas hin fedhu waa takkaas hin fedhu sumaan fedhaan. Ni sirraa badiin tiyya amma naa galte akka badiin tiyya taate. Dhugaa namni sirrooyne hin jiru. Sirraa hojii fedhaanis. Waasibbeetii miti. Ani deemee bakka biroo dhaqee ta'uu fuudhu. Kanaafuu yoo ati sirrooyte waan takkaan siin dhiyaatu. Isiis wajjin ta'a ati si biraan gala isii biraas niin gala. Siif ta'a yookaan hin hafne ta'e. Abshir ni ta'a. Siif ta'ami. Wanni Akkana jettee kan baabqa. irra wal taanu badii ta'e waan ta'eef naaf taa'eet. Badiin tiyya badii tiyya fudhadha. Atummaa kootu manuma kee kana deebi'ime. Niin deebi'a akkasiiti. Hai. Dhugaa kanaafuu ayyoo sii ta'e isii biraas niin gala ati biraas niin gala wal faraqaan gala yoo sii ta'e. Abshir ni ta'a wallahi. Hai wal nu barsiistu siyoo. Wal siin barsiisaa. Fidiyoo haa naaqanis si godheetiin sin afeere isin lamaaniitu kottaa haa. Laaqana anaaf hin godhin isiif gootee afeertaa bee. Haa qaceela haa amma. Waan qaceelteef jecha ni gootee jechuudha. Ee amma godheetiin si yaama. Ni taa'ee akkanatti gaa'onnu akkam jetta. Waan bareeda wallaahi waan naan isin lamee walta waan hedduu na gammachiise wallaahi isin lamee waliif fayyoo. Hedduu na gammachiise laakiin hangana dubbii teessan hin dhageenye. Qilleensi isin dudduun seenii. Marhaba. Jaarsa jaartiin gisee wal ta'anii jaalalaan jiraatan bareeda beekte. Ayyee. Aboo rabbi qabbana isin dudduutti haa bulu bishaan rabbi isin turaa buusu. Amiin amiin. Ayyee. Bakka Isin ani jaarteeti. Isin qaceelcha booni deemtan. Lakki anaa qaceelche siidhaati. Ah, isin Taate asiin deebi'a. Hayya hayya. Hai, Hojii deemtanii? Ee hojii deemna. Haya haa tanaa akkasita afaan irratti hin godhini.